Nitorki nankute. Sena. Nitorki nankute. Nitorki na dabarsu dide narra mare fumaf na chufe. Ni yina boni yina khotame. Wai Oromo je. वो तुमसा मुड्डी होता नहीं ये नगाए सिला यंसी ओरोमो दिरमचुं काबू बियंसी ओरोमो दिरमचुं काबू बिया बुत्तु डाइते हो यीते बिय बुत्तु मासी दिरमेता बिया वराबे सा डाइते हो यीते वराबे सुबासी दिरमेता नमंगर तू सेना में गासला गाफ ओरोमो थाने उममने इयंसाफ उममने अर्रामिति बेतनी अजल कुत्ते जान ओरोमोन अजल कुत्ते जेते ओगा दुब मई माइट ओना बनने ले जेते हां ओना बनने गदामे सा बनने वामे का खेन्या बनने कना फिल्मान ओरोमो वा सुल्तान वा ए लल्ला बुविन देमा गौतम सा मुड्डी लल्ला बुविन देमा लल्ला बकिया kana dabarsa hogga tolte beite walini jaafannu hogga ammaattemmo walitti yannaa jechu gaafa tolte farida gaafa tolte garte namu tiyanna baasiidha gaafa ammaatte garuu walitti yina iyansi anuma iyinu male iyansi oromotis bu'aan fidun jiru bu'aan qabu maalif oromotu bineensa oromon matummaan isaatu bineensa jechu bineensatti hoggaa iyyite bineensumaa si dirmataa jechu silaa nama ta'e furmaata siilaata maal taatee iyyite maali rakkoonte rakkoo wal gaafatee rakkoo ifiitii furmaata walii kannaa jechu garuu oromotti hoggaa iyyite bineensa malee wanni si dirmataan jiru jechu kanaaf gaa ka oromo mormes wal qixabe waluma qixa dhufe jechu tokkollee nu faayidaan taan ka oromo mormes hundinuu tokkuma jechu ammallee kan oromo mormuufi kan oromoodhaaf mormuufi ka oromo qabsaa'us dubbiin isaa tanuma jechu maali kaadiyoo nyaate daaloofis ni ta'a jechu saba waliin naane saba waliin taane saba waliin naane saba waliin taan oromoo malee garree jechu addunyaa keessa sabni xixiqqaa wal gitaa ka oromoo irra heddullee wal ta'a garuu oromoo waliin ta'u waliifis hin ciisu wajjiis hin ciisu waliifis hin ciisu rakkoo gurguddoo qaba jechu sabni oromoo kun maali rakkoon oromoo gurguddoon kun diinoon ajjoo baga nagaan dhufte akkasi akka sareen baantu beeyta iyyitu iyyita malee sittin dirmadhu jette yan sareen ollaatiin oromoof taate oromootti taate ka oromoo godhee fi ka oromoof godhellee galanni isaa waluma qixaa jechu inuu ka oromoo godhee irra galateeffatamin zabana ammaa kan akkas namtichi oromoof tola oole tokko galataan hin galle hijaa yoo taate malee Oromo waa godhurra Oromo isii waa godhuuturra caalaa jechu si galatoonfatte si kabaj si ulfeessiti bakka sii kanniti nama Oromoof waa godhe immoo nama Oromoof waa godhe arraba xiqqeessu tuffachuu abaaruudha jechu galanni isaa kana ta'ee jechu osoo kana ta'ee jiru waa abdiin kutatan gaa irraa dhalatanii gaariin saba hambaa kan keenta'u hamuma kan keeti bakka irraa dhayxuun qabdu walumaan rakkattaa jechu amma fakkeenya hayyoonni oromoodhaa hidhaa jiran kun
saba keenyaa fi oorubbaa keenyaatiin jenne saba Oromooti. Oromoodhaaf Oromoon mirga isaa harkatu qaba. Kan dimokiraasiidha juus kan bilisummaadha juus hundi isaanii tokkumaa jechuudha. Dimokiraas ta'ullee hin dandan bilisoomullee hin dandan. Maaliif waliin galle kaayifiifu? Maayyiin isaanii mana hidhaa taatee jechuudha. Oromoon kutaa 11 falmeet amata 50 qabsaa'ee ilmaan isaa kan wareegame kan herregan beeyne galanni isaa mana hidhaa ta'ee jechuudha. Galanni isaa mana hidhaati. Oromoon namni sabaaf qabsaa'e Oromoof qabsaa'e kutaa 11 falmeeti bakki inni harkatu mana hidhaati jechuudha. Dumuca takka lafaa dumuca takka irra ciisa. Duuba sabni kuni duuba saba kana akkam godhaniiti dhiiroo barsiisan ansanumaan na dhibe. Qoonni qabsaawaa Oromoo karaa nagaatis ta'e karaa waraanaatiin falme akhirri isaa mana hidhaati. Galanni isaa mana hidhaati. Qaduwarraa hafe. Namni kun kalee nuu qabsaa'ee guyyaa nu biraa qaba. Bilisummaa tana argamsiisus baatus namni numa carraa qabee abbaan firiitti godhu rabbi. Ooyiruu waggaa qottu fakkeenya. Ni ati dachii qotteetuma rabbi abdattee facaaftaa. Kassi itti roobee magarsu rabbii jechuudha. Qabsaa'onni Oromootis akkas. Qabsoo carraaquun qabsoodhaaf jiruuf jireenya isaanii itti lakkisanii qabsaa'uun ollee garuu jazaan isaanii mana hidhaa taate. Kalee isa diinaan taate. Arrammoo Oromoodhaan taate. Garaagarummaa bakka tana qofa jidduu jirtii jechuudha. Kalee diinattis qabsaa'aa ture. Diina santuutu qabuus booji'us akka ta'e qabnaan mana hidhaati ta'a jechuudha galanni isaa. Arrahoo maqaa Oromootiin mootummaa Oromootiin Oromoo hidhanii qoonqoodhaan ajjeesuun karasaa sarraabe mana hidhatti qoonqoon ajjeesuun jiran. Oromoon taa'eetuma warri waa beeku beeytota jiru Piroofeesar, Dooktor, Maaster, Injiinar numa jira ala kana. Ala kana numa jira biyya keessas ni jira. Kan biyya keessaa bitame garaa qoonqootiif bule hin eeggatina. Warri ala jiru kun kakalee gartee qonxar keenyaa wajji falmaa ture sun arra soogiddatee baqee dhume moo eessa jiranii hin garre eessa jiran eessa jiran akkanatti gaa ibidda wal kannanii wal duuba hafaniiti qabsoo wal naqanii wal duuba dachaaniiti Oromoon bilisummaa dhabee qabsoonis galii dhabdee haftee jechuudha. Hooggana haga miseensa haga hoogganatti. Irra guddaan isaanii namni sadarkaan beekamee abalu jaame hundi wanni qabsoo keessa taa'ee maqaa ittiin beekamtii harkatu barbaaduuf ittiin mindaa'ee ittiin Oromoo gurguratuuf malee sabaaf qabsaa'uu fi mitii jechuudha. Sangarra namoonni beeytanii dhugaa gabbaatanii dubbattan jechuudha. Akhi dhugaa dubbadhaa rabbii keessanitti hafa. Dachii tana kan dhife rabbi. Si jalaa maruun danda'u abbaan fedheewu. Silaa maranii na jalaa maran. Silaa maranii na jalaa maranii jechuudha. Maaliif adeemsi Oromoon deemtu kun tokkollee nuun haan ta'e. Anamma Jawaaris nan morma adda bilisummaa Oromollee kaayyoo isaa osoo hin ta'in adeemsa inni deemuun morma. Hoogganootaan morma. Adeemsaan morma hoogganootaan morma. Haya. Namni maantana Oromoo qabdu keessa warbeeytonni alaa kalee Jawaar wajjin OMN irra baanii sagantaa raaboodorii xiinxalataan suni arra soogidda ta'anii baqanii Jawaar Mahammad haa deemu kara fedhanillee nagayallee jee haa cichu. Garuu namni isarra gamna nama waan qaban hoggaa dhaban beekan jette Oromoon. Jawaar Mahammad waan nurraa qabee taa'uun amma garree jirraa jechuudha. Arra silaa namni biraa taate inni ala kana jiraate dachii tana sossooset sagantaa baasee korora baasee Oromoo siriira baasee qindeessee mootummaa kana lubbuu itti fiduu danda'a jechuudha. Isaatti hidhame.
isaati dhamee hin jirtu Oromoon mee duraanuu sammuu namaatiin sossohanii jechuu Profeesarri nuti jennee asii eeggataa turre sun kakka Ilkees Gabbisaa Itti Aanaa Habtee Qasaggaayee Araarsaa Heenok Gabbisa meessa jirtan Profeesar Mahammad Hassan haasa'uu mibar miidiyaa rabbaanii anis ni naasa waa 100 naasa aniin hin baratin garuu ummata Oromoo qindeessanii alaa keessaa sossoosuu hin dandeenye hin jiran digrii titichaa wanni hin juuftanaa jechuu tanaaf hin jibba jechuu nama barate namni barate bitama namni barate abbaa garaati hattu gantu faraddu namni barate akkasi nama barate ka addunyaa biraan baanu ka addunyaa biraa saba isaatiif ta'a kan Oromoo keessaa barate kun immoo gantu hattu faraddu qochume abbaa garaati jechuu obboleessa isaa gurguree nyaata maallaqa baasnaan shanyii guraageeti guraagelleen irra wayya warri qalee akkasitti sagantaa xiinxalaa ture arreessa dhaqan Joor Mahammad nama gamnaati deeme duraan karaan inni deeme suni gaafasis mormaat turreef wanni mormaanii turreef Oromummaa isaa ilma Oromoo ta'uu isaa jibbineetii miti adeemsi inni deeme sun xurree daljeessaati bakka arra dhaqe kana akka isa geessuu deemtu gaafuma sanuu gare maaliif beekee ta'e wallaalee ta'e san isumaaf beek garuu mootummaa Itiyoophiyaa sirritti jala haga gubbabbeeyinaa jechuu adeemsa sii siyaasaa sii tooftaayisi kana hubatuu dadhabuuf namaan mari'atuu dadhabuun carraan qabnu hin jiru jechuun dhugumattuu carraan sun hin jiru beekta arraa hin jiru arruma arraatu hin jiru carraan Oromoon qabdu amma Oromoon biyyaaf fincila kaaftee hiriira baatee mormi jirti garuu mormite hoggaa mormite itti galiin isaa xumurri isaa eenyumee qophii maal qabna hiriira godhuun nun dhibu nama jeesne fincila goone mootummaa kaafne mootummaa jiru kana kaafne eenyu namni mootummaa san nuu dhuunfatuu danda'u ammatti humni Oromoon qabdu qophiin Oromoon qabdu maaltu lafa jira hin jiruu jechuu ammas warruma humna qabu qabata an dargi mallas Hayilamaariyaam Abiyyitti afur yemma mangistiin an arge hunda kafalmee kaasu Oromoodha kan fudhatu kabiraati kanaafin dura Oromoon mirga harkatu bilisoomuuf Oromoon gar lamatti adda bahee wal mo'atuu danda'uu qabaa wanni nan jechaa tureef tan rakkoo irra dhuftu tanaan harkaa Oromoon danda'u qawwee mata bitatu dadhabu ilma obboleeyyanii wali bu'anii bitatu obboleeyyanii dadhaban ilmaan adeerranii dabalatanii bitatu ilmaan adeerranii qofaan bitatu dadhaban eeysumman dabalatanii ganda Oromoon qabdu guutuu Oromiyaa keessa yoo xiqqaate qawween 10 jiraachuu qabaa jechuudha ganduma kan keeti roorroo irraa dhoowwitaa jechuudha ganda kee dhoowwinaan araddaa tanteetis dhoowwitee jechuudha araddaa dhoowwinaan aanaa kan kee dhoowwattee jechuudha aanaa kee dhoowwannaan godina kan kee dhoowwattee jechuudha godina kan kee dhuunfannaan Oromiyaa dhuunfattee jechuudha akkanatti sagantaan deemuu qaba akkanas sagantaan deemuu qaba mataa gar tokko haaddannee gar tokko dhiib qabsoon amma godhaa jirrus gam tokkoon qabsoo goona gam tokkoon duwwa kun immaas Oromoo milkeessuu hin danda'u garuu Oromoon lafaa ka'uun duratti waan tolfatuu qabu irra jira marii qadaaddatee sagantaa baafatee caasaa diriirfatee alaa keessaa hariiroo tolfatee akkasitti lafaa ka'uu qaba hoggaasan ati wareegamtus duutus wanni tun bakka itti dhumtu san quba qabdaa sheenaan qabdu jechuu arra sheenaan du'aa jira namni keenya sheenaan du'aa jira kana maaliif godhuu dadhabne maa saba foon harree maa taana akka harretti maa yaan akka nama yaadu maa dadhabne akkuma horii faranjiidhaa gafarsa faranjii kaleenci ari'eetuma nyaatu kabiratti hoggaa qabanii nyaatan tokko walirraan dhoowwine gaafanuma qaban bar gaafanuma qaban horii faranjii sallaala naashinaal jiyoogiraafii hoggaa laalte ari'eetuma gadoochee nyaata kun biraa dheeysaa jechuu
osoo waliin galanii hudduu waliin galanii bineensi sun isaan nyaachuu hin danda'u jechuudha. Nyaatullee akka amma nyaatu kanaa mifirraa ittisuu danda'an. Nu Oromoonis akkuma bineensa sanii taane jechuudha. Walirraa dheessu, wal baqachuu, wal mari'achuu dadhabu, beekaa wallaalaa wal gaafachuu dadhabu. Kanaan bittinnaawa jaarmaa keenya tokkummaa teenya bittinnaawa afaaniin malee kaayyoon akeekaan dhugaan wal qabaannee jaarmaa qabaatuu dhabuu keenyaatu hayyoota keenya qoonqoodhaan gartee mana hidhaa keessa fixu jiraa jechuudha. Tuffii uummata Oromoo kan wal hin qabne kan wal quban qabne kana waan harkaniif beekaa kan kee fixanii jechuudha. Bara abbaa tuffatan saree jaladhaani. Abbaa tuffatan saree jaladhaan. Juwarii mikasaan tuffatan. Gammachuu ayyaanaatii miti. Abdii Raggaasaatii miti. Hoogganoo Oromootii miti. Hidhamtoota Oromootii miti kan mootummaan tuffatu jiru. Abbaa tuffatan saree jaladhaananii jechuudha. Kabajaa fi ulfina humaa akka hin taane uummanni Oromoo akka wal hin taane jalaa haga gubbatti waan nu baraniif jecha waan isaanii mormu Oromoo keessaa dhugaa Oromoon haqa isaa argatu qaba abbaa biyyaa ta'uu qaba mirgi Oromoo kabajamuu qaba warra jaan Oromoo keessaa mana hidhan naqanii jiruuf jireenya wallaalchisanii fixuudhaa deemanii jechuudha. Kuni eenyu? Kuni tuffii Oromoof qaban malee jarasanii isaan dhumanis jiraatanis hiikkaan qabu namuunuma du'a. Nama ajjeesuun bar waa takkaa miti. Nama hidhanii sammuu nama hidhanii nama hiraarsuutu du'a malee duuti du'aa miti. Duuti furmaata. Du'a namni ooluun jiru. Wal duraa duubaaf na malee abbummaan fedhe du'a ni du'a. Wanni rabbii uume keessaa wanni ilma namaa wal qixxeessitu du'a qofa. Namuu hafuun ta'a wal duuba turra malee. Garuu hidhan naqanii halkanii guyyaa wallaalchisanii mirga dhoowwatanii bobbaa galasi dhoowwanii jiruudhaan sammuu nyaatanii si fixanii dhukkubaaf si saaxilu jechuun akkaatiif jiruu jibbitee ofii if ajjeeftu akkaatiif jiruu jibbitee if jibbitee of ajjeeftu godhanii jechuudha. Kanaan si gayuun ummata Oromoo maal waa takka akka hin taane akka waliin qabne akka wal quban qabne akka waliin taane waliin adoon waan tolchanii hubataniif jechuudha. Maaliif jarri kuni Oromoo keessaa dhalatan Oromoo irraa dhalatan jechuudha. Warreen irraa akkana dalagaa jiran kun alagaa miti. Oromummaa isaanii irraa haquu hin dandeenyu. Garuu Oromoo ifirra nama jaalattuu jechuudha. Oromoo ifirra nama jaalattu. Of taatee dhaabbattee deemuu warra hin dandeenye. Warra yaada ifiitiin bobba'ee galuu hin dandeenye. Namaan malee hiriyaan gowwaan jan. Fira keetirra na jaaladhu jettee Oromoon. Firri gowwaan hoo jennaan jaartii fi ijoollee teetirra na jaaladhu jaa warreessani jechuudha. Taa ilma abbaa gada bara amma warri alaa iyyitan kunilleen namoonni gari ammaa was na jala jirtanii warra hiriira alaabaa gartee mootummaa federaalaa fudhattanii abiyyi deeggarra jettanii gaafa saniin je saboo Oromoo isinii kun maraatamoo fayyaan je. Bar rakkoo Oromoo tan himattanii siyaasaa himattanii biyyaan baasan dhayxanii golgoltummaa harkattanii siyaasaaf jiraachuu dadhaban jedhanii. Hay eeva mootummaa Itoophiyaa ka deeggartanii isin Itoophiyaa taatan taate rakkoon qabdanii nurraa galaa deemaa bakka itti dhuftanii yoo isiniin jaan deebisaa maal qabdan jeetiin gaafadhee nama naa deebisu dhabe. Sanigaa gaafa san harkuu didan namni ijji gaara kana duubatti waan garre tamu taaniif keessaa guuran jette Oromoon. Oromoon waan gartee waan eenyu harka ga waan namni du'ee harkaa jechuudha. Waan namni jiruun harku. Siyaasas numa baranne jammale siyaasa beeyne jammale hin beeytu Oromoon siyaasa beekaa haga wallaalaa keenyatti tokkuma inumaa wallaalaan irra wayyaa'u waan wallaalaan beeku beeytonni wallaalee jechuudha. Saniifin sirba kiyya hayyuu fi qarooma jee wanni sirbeef. Sirbeetiin jira himeetiin jira dubbadhee dadhabeetiin nama na dhaga'u dhabe sirba tokkicha qeenxee san dubbadhee dhiise waa takkaaf hin sirbine maallaqaaf hin sirbine. Hayyoota Oromoo kan waan wallaalaan beeku wallaalee Oromoo tuffachiise kanaaf waan san barreesse. Sanuma dhayxe arra akkam taana gaa jiruun duune awwaalcha qofaan nu hafe gaafa beeytota keenya qabsaa'ota keenya kana mana hidhatti dhuman Oromoon Oromoodha jee himatamo
oromummaa san firraa dhiisee maqaa biraa baafataa barbaadadhaa yeroon. Barbaadadhaa yeroodhaan falli kana qofaa jira. Oromoo jettanii himatuun qaaniidha jechuudha. Qaanii dirree irra deemtanii qabdan. Sabaa fi sablammii wajji biyyas warri jiru. Warri biyyaan baatis jiru. Warri biyyas jiru. Sabaa fi sablammii wajji deemtan. Bitaa mirgaan keenya alaga. Maal jettaniiti an Oromoodha jettanii himatuu dandeessan. Ummata Walaayitaa ilaala. Ummata Dabuubsan. Torbaan tokkotti hidhamaa isaa baafatan. Sabni xiqqaan sun kabajaa fi ulfina kabaja qaban jechuudha. Uummanni Oromoo miliyoona 40-50 fi jennu haga saba mana kumaatiin lakkaa'amu kabajaa dhabu. Barnamni yakka yoo dalage haa hidhamanii yakkaaf hidhamanii yakka yoo dalagan siyaasaaf maana mormitaaf hidhamee tuffii uummata Oromooti. Haga xurii keessa jalatti mootummaan amma jiru kun uummata Oromoo lakkaa'uu dadhabu madaala tokko kan nu humaas akkam finne harkee jira jechuudha. Akka waraabessa harree fi waraabessi durarree ni sodaata jan. Bishaan dhuguu harree bishaan dhuguu jirtu dhufee bishaan dhuguu hoggaa dhufu. Yaa harree nan dhugaa bishaan natti hin booreessinii jeen. Way booyoo sii taate ol dabrii dhugi jetteeka naa olii. Lakkini sodaadhaa jeen maal sodaattaa jennaan bargaafa kee kanaan sodaadhaa na waraantaa jennaan bargaafaa miti gurraa jettee bat goote jan beeka. Uummanni Oromoo akkas ta'e beeka. Bat goote jan gaafa san waraabessi harree nyaachuu eegalee wilii gaafa jettee sodaachisuun hin dandeessu ree iccitii isiin ittiin kabajamte ofiif himte. Waraabessi ree wilii kam akkasitti dhodhoosuu eegale. Oromoonis akkas taate. Fuutee Obbidiyoo ilmaan abbaa gadaa jette lammaa afaan deema dibate kagaraan summi. Abiyyi Ahmed ilmaan abbaa gadaa arrumaa harkanne shanee faraddu as deebine ka shanee garuu Oromummaa namticha Oromummaa kana umrii isaa guutuu qabsoo Oromoo fixee jiruuf jireenya itti dhabe Oromummaa ifii boolla seenee Oromummaa boollaa awwaalaa baasee si barsiisee beekaa kanallee si dhalche Oromoodha. Adda bilisummaa Oromoo san. Adda bilisummaa Oromoo sani duuluu eegalan jechuu alaa keessaan. Jazaan durni turtii taarraan gali buttii tana beekaa. Harkuman namaa deebise. Itti duulan jechuu. Silaa gaafa san. Silaa ma'aanaan qabdu silaa fi osoo wal fuuteeti. Ilmoo dhaltee jan. Ilmoo isaanii san maqaan maal ta'ee jennaan huma. Dhageessanii? Huma dhaltee jan. Akkasii anis waan dabarte yoon dubbadhe humaayi jechuu humatti hin dabalamtu. Osoo gaafa san waraana bilisummaa Oromoo san alaa keessaa itti duuluu baatanii abbaa gandaa jettanii abbaa gadaati moo abbaa gandaa abbaa gadaan qabdu beeyte memma eenyu haayilee eenyuti namtichi naqalaa jeesuun arra eessa jire juwar bahuu qabaa qoonqoon duun qabaa naqalaa maal jiin arra dhufe eenyu haayilee eenyu jettanii namticha horii yoo araara buuse horii qallabinneeti yoo horiin dhabame naqalaa gartee Oromoon haa araaramu jeesan waraana bilisummaa Oromoo galchesan eenyu maqaan barreessaame arra Juwaar Maammaffaan kalee gaafa san wajji tattaa'aniiti Oromoo wal jeesuun qabduu kara nagayaatiin mootummaa ce'umsaati nagayaan filmaataan fixanna waraanni bilisummaa Oromoo galuu qaba gaafa jansan wajji taa'aa ture bayyanaa sanbatoo mee arra gaa finfinne jiraa bar abbaa gandaa gaafasu abbaa gandaatiin jeen abbaan gadaa bara 1880 boodan jiru Oromoo keessa maajiin abbaa gadaa bakkitti dhamame Bakar Waareefaa hin jiru san booda abbaan gadaa maqumaaf Boorana keessatti gartee abbaa gadaa jammale biyyan bulchu gosa bulcha damiinuma jechuudha hiikkaa biraan qabu ijji baddu baloogni ijaan baduu fi Booranni aadaa gadhiisuu didee raaba gartee gaggeeffatee gartee maqaa gadaatiin boggaa 8 oofu jira damiinuma godhi damiinuma lammiiti malee abbaa gadaa jechuun bulchiinsa biyyaa jechuudha
mootummaan lama abbaan gadaa biyya qabaate jechuun mootummaa biraa Oromoon barbaachisuu jechuudha. Kuni gadaa feekaati. Gadaa oppidiyoo kan Oromoon gowwomsan kan Oromoon gurguran sani sun. Mee arreessi jirarree abbaa gadaa eefate abbaa gandaatu hin gahu abbaa gadaa dhiisi. Bayyanaa Sanbatoo Finfinnee jiraami naannoo Finfinnee jira. Haayileen sun eessa jire? Kan naqalaa jeesan. Arra mootummaan inni keessan naqalaa jeesun illee kanumaa beekaa ka biraan jijjiiramne. Abiyyu Mahamad. Arra duuba Abiyyi Ahmad hayyoota keenya hidhaanidee hoggaa qoonqoon mana hidhan fixu jiru. Sammuu isaanii daamej godhee hoggaa fixu jiru. Gabbayee boo naqalaa bakka isaaniiti naaddu aanajjeeffadhaa yoo gartee isaan badii kan badii isaaniiti anaaduu gabbaa saamaan jiinas bahee. Kana jechuu Oromoon. Oromoof qabsaa'uu jechuun cubbuu jechuu saba qabsaa'uudhaafiin itti haraamiiti. Cubbuu namni Oromoof hin falma jee tokko. Nyaadame jechuu jarri kun. Jarri kun nyaadame boru waan gabbahuu taa'u haga amma waan hiriira jee horii tanaas haga firii xaafii takkattiin rakkaan. Nu baranii jiran duraan bannee garaa keenya dhoofnee garsiif. Akka garaa keenya keessa humaan jirre. Arra garaa keenya warra liqii qabatu garaa keenya keessa hijaan jirti. Kutannoo qabna. Ni falmanna hoggaa jenne qaami. Duraan bannee of garsiifne. Aboodhaappa. Jibbisa namaatii mimi gaafa sanis ka mormin. Karaan daldeessaatii karaan isin deema jirtan tun. Itiyoophiyaan baanan tun afaan qawweetiin uddooyte malee. Maraamarii sabaa fi sablammoota biyyattii san keessaatiin hin jaaramne. Namni tokko gartee biyya tana waliin jaara namni jee wanni mariin godhameen jiru. Amaarri gartee afaan qawweetiin Itoophiyaa funyaan uree nu fudhachiise. Meeshaa biyya faranjii tirkate Oromoon meeshaa aadaatiin lolaa ture. Saniin cabsee fudhate. Kanaafuu jarri tuni gartee hin amantuu walqixxummaa ilma namatti hin amantuu. Oromoo fi Oromiyaan tun akka dhaalmaya abbaa isaanii ooyirubbaa isaanii Oromoon horii isaanii Oromiyaan lafa dhaalmaa abbaa isaanitti ilaalani. Jara kanaa wajjin dibeet gootee dimokiraasiin buluun hin danda'amu. Jara kana akka isaan beekanitti firraa buusuudha. Dhaabbadhaa waraana bilisummaa Oromoo tana adda bilisummaa Oromoo garaa garanaa itti bobbayaaneen hundinuu risaarisoo busnee dhamaasne tana walitti qabnee jaarre waraana duris qeeroo ammaatis qindeessinee hidhachiifne as dhufne. Arra silaa kabajaadhaani booyi arra nutti dhufu kun nutti hin dhufu ture. Nutti hin dhufu ture. Fedhi nuututu fidega amma hokkam taanare mekkamaa taanu. Ammas gaa waa hute waa hafe. Yoo kuni barnoota nuu ta'e nama sadii ciniiname nuti waan barnoota nuu ta'ulleen sa'u yoo nuu ta'e immoo akkanumatti hiriiraaf kaanee horii miti. Baddee kalee nyaatee dayan. Jarri kun dhumus kalee dhume baatii jaa. Jiraatani isaa jiraatani Oromoon alaa keessaa gad taa'e waan takka murteeffate lafaa ol ka'ee mataa tolfate murtii takkaan akka sabatti murtii takkaan ejjennoo takkaan alaa keessaa kara barbaachisu haramtuutu nu baasaadha. Hiriiraan itti aanamoo afaan qawweetiin firraa kaafnamoo murtiirra gahuu qaba sabni Oromoodha. Akkanuma wacuun humaa takkas jara saniifis humaan fidu nuufillee humaan fidu jechuun wanni nurraa jijjiiramu hin jiru. Waa jijjiirama feena if ta'uu barbaanna humna ta'uu barbaanna kabajaa harkachuu feena abbaa biyyaa ta'uu feena dura wal gaafatuu qaamna. Feena hin feenu lakki. Eefan feene sabni akkasii wal gaafatee lakki kanumaan nu ta'a eefan hin feenu ajaan wanni goonu jirtu itti dhiisu. Ni feena ajaan immoo akka itti feenu san lafa walii keenye waliin mari'anne karaa ni qabna. Humna hin qabne malee ga'umsa hin qabne malee haaraa waan humnu hin qabnu lafaa qabna waan qabnu. Waan qabnu san irratti tokkummaan alaa keessaa Oromoon qabeenyaa lubbuu irratti investi goone akka mootummaan kan beeku dubbisuutu nurra jira yoo kana goone nam yoo ta'an immoo
namamiti saruma waraabessitti dhufe tawaccuu jechuu hoggaa saree ganda kanatti waraabessi dhufe sareen ganda kaanii ni usti maaliif yoo asii dutteree waraabessichis ni jirti yee itti dhufa ni calliftii jechuu yaa saree natti dirmattu jennaan iyyituu iyyita malee gadda gaafana iyyisiisaa bulee hirriba dhabee bulee sannatti dirbanne iyyituu iyyita malee sittiin dirmadhuu taate kanaafu rabbi akka isin godhe gaa rabbummaan isin haa baasu jaruma sanitti haraka waywaadhaa jaa firraawusa deebisaa kanna jarri kun qonqoo mana hidhaa keessaa dhaabuun kallattiin isaan harkaa qaban kan ammatti gartee ajaja kennuu danda'an ala jiraataniin callifne biyyattillee ala jiraataniin callifne mana hidhaa keessa wanni isaan godhuu qaban tarraa dhumaatii tana tadhumaa kallattiin isaan kennuu danda'an takkittii tana Oromoon silaa guyyaa isaan qonqoo dhaaban san addunyaa guuturratti keessattuu warri biyya dimokiraasii keessa jiru istaadiyooma takka dirree balloo takka laallatee qonqoo dhaabuu qaba ture wajji hujis hin dalaynu hujis dhaabuu qaba biyya alaa kana keessaa Oromoon nyaatas dhaabee nutis gartee maali hayyoota keenya gartee qonqoo dhaabee mootummaan Itoophiyaa amata meeqa isinii himaa turre nu dhaga'uu diddanii hayyoota keenya hidhanii qonqoon fixu jiranii nutiinis gartee isaan dhumanii hafuun feenu waliin dhumuu qabna jettanii silaa dirree ka Awurooppaa jirus dirree laallatee ka Ameerikaa Asturaaliyaa Kanaadaa nuti hin dandeenyu beektee nuti biyya tanatti mirga hin qabnu baqataadha eenyummaan keenya hin beekamu maqaan keenyaa baqataadha namaa miti akkasitti osoo baatanii wajji diddanii warri biyyaatis inuma hojii fi hojjamii fi hojii dhaabe furmaanni silaa asin eeguu ture waliin dhageenyu mataan qabnu qa horiinu mata qabaa bariyaa Oromoo horiinu mata qaba ka bobba'uun ka hoggaa bobba'u dura deemuu jira ka hoggaa galullee dura deemee galchuu jira Oromoon mataa maa dhabe nina ka horiin mataa qabu Oromoon immoo mataa hoggaa dhabe horiidhaa Oromootu horii moo horii santuutu Oromoo mee adda baasa waan nama salphisaati Oromoo jechuun waan nama saalfachiisaati nama jenneetum Oromoo jennee dubbatuun saalfiidha jechuudha jarri kun mana hidhaa kana dhuman taanaan Oromoo jedhanii himatuun salphina isii dhumaatiin isin salphinaa jechuudha nama eessa yaatan yoo isin hin jedhanillee isiniif hin dhaamaa gaafasan asuma eessa yaatan asuma biyyayyu akkasitti himatuu qabdan eessa yaatan asuma akkas jechuu qabna eessa yaatan asuma biyyayyu biyyan qabdu haa hin qabdu gaa biyya Itoophiyaa jechuun Amaaraati laala miidiyaa Amaara billiitatti qaama Oromoo kana hiikee facaasee walitti deebisu jira jechuudha waan biraa yoo dhabne juwar waan biraa nu godhu baatu habashaan akkatti nurratti albaatuu jechuudha nurratti albaa jirti habashaan jaallal jecha tokkoon isaan iyyisiisaa ture waan birallee karallee habashaan nurratti albaatuu jechuudha habashaan amma udaanii fincaan sagaraan isaanii nu ta'ee bar nur mataa gannu udaantee mataa gannu fincaanu jirti mee isuma jira barbeeytonni Oromoo doktorri Jankun boombii udaan dhiibduu fi beeytonni Oromoo waan takkittiidhaa jechuudha boombii udaan dhiibdu takka garee biyya warri baadiyyaa guddatan warra magaalaa waan beeku boombiin tun udaan kana kurfeessitee gangalchitee numa walitti kurfeessitee gangalchaa oolti udaan ajaa kana boombii udaanii jedhin boombuma udaanii sanii jechuu beeytonni Oromoo wanni Jankun beekan wallaalaa turre caalaa yaa akhi wallaalaa dhaggeeffadha akkasi kanaafu galatoomaa sheer walii godha garaan nu gubbate afaan iyyinuun illee hin qabnu kataaziyaa teenyuun illee hin qabnu bofni abbaa if mara jani if gaafadhaa deebi'a teessanii kophaa iyyuun nun baasu as geenye kaasiin geenye ifumaa fi asiin uf geenye maal taane wal dhaga'uu dadhabne wal jala deemuu dadhabne garaagarummaa ana qofaa beek tiyya qofaa taatu asiin nu gee namni wal dhaga'uu dadhabe asuma gaa waan nurraan beemi
namni waliin dhageenya akkuma keenya kana ta'a jechuudha. Kanaafuu kada bartee tana booda nafne amma immoo wacuu miti akka namaatti yaanne gatteenyee alaa keessa yaada wal dabarfanne bu'uura waan tokko lafa kaatee gabbee kabajaa isaa hoo barbaaddate isa dhumaati. Tana dabarraan isinuun jirtanii nama jettanii himatuunuu salphinaa waan nama fakkaataati. Galatooma.